Humnaan if dirqee dhaggeeffachuu ittiin fufe. Yaadannoos barreeffachaatiin hordofa. Barumsa Xaariq Suweydaan kan Icjaazul Qur'aan jedhu afaan Arabaatiin hin dhaggeeffadhe. Rabbi jazaa isaaf haa kafalu. Waa'ee mucjizaa Qur'aanaa irratti barumsa sa'aa 60 fi 70 qopheesse. Yeroon jalqabaa kaniin an mata duree mucjizaa Qur'aanaa jettu dhageesse yeroo sani. Ta'ullee barumsa san baratuudhaaf xiyyeeffannaatti kennuus wanni ani irraa hubadhu 30% qofa ture. Garuu wayitaan yaadannoo barreeffadhu kanatti waaniin amma dura takkaa dhagahee hin beekneen arguu jalqabe. Wantoota garii jiruu tiyya keessatti takkaa mudadhee hin beeku. Edaa wanni akkanaa kun ni jiraa wanni jettu sammuu tiyya keessa dhufuu jalqabde. Sababni isaa hanga yeroo sanitti wanni an Qur'aana irraa nu cinqu dhaamsasaa qofa ture. Amma garuu waan biraatiin arge. Waa'een mucjizaa isaa hoo je'eetiniif gaafadhe. Wanni ajaa'ibaa, jechi mucjizaa jedhu Qur'aana keessa hin jiru. Jechi mucjizaa jedhu Qur'aana keessa hin jiru. Dhimma kanaaf mata dureen afaan Arabaatiif fayyadamnu kan Icjaazul Qur'aan jedhu kana. Icjaaz jechuun jecha afaan Arabaa kan عجز jedhu irraa dhufe. Afaan Arabaatiin عجز jechuun jilbiiffachuu jechuudha. Ol ka'uu dadhabuu jechuudha. Namni tokko yoo afaan Arabaatiin "أنا عاجز" jedhe, ani hin danda'u jechuusaati. "أنا مستطيع، أنا قادر" yoo jedhe ammoo niin danda'a jechuusaati. "أنا عاجز" iin ammoo hin danda'u jechuudha. Icjaaz jechuun wanni tokko waan biraa tokko hoffisuu jechuudha. Fakkeenyaaf, namoonni lama yoo wal aansoo wal qabanii, inni tokko isa kaan gubbaa bahee ukkaamsee qabee akka ol hin kaane yoo godhe, inni gubbaan taa'ee jiru sun معجز jedhama. Ka jalaan jiru ka ol ka'uu dadhabe sun ammoo معجز jedhama. Fakkeenya icjaaz kan biraa isiniif haa kennu. Karaa qaxxaamuraa jirtan haa jennu. Namni wahii osoo karaa qaxxaamuraa jiruu makiinaan itti dhufte. Inni makiinaa dhufaa jirtu san hin garre. Garuu akka tasaa yoo naanna'u, makiinaan seentimeetira 30 qofa isarraa fagaattee jirti. Ijji isaa hanga banamuu dandeessu adda banamti. Rifaatuu jabduutu itti dhagahama. Kara deemu akka hin qabne ni beeka. Yeroo sakandii takkaa sanitti, yeroo namni sun makiinaa saniin dhahamee bullaayuun dura jiru sanitti, namni sun miira icjaaz ja'amu keessa jira. Wanni hundi humnaa olitti ta'a. Qur'aanni wanni irratti xiyyeeffatu warra isa fudhatuu didan irratti ol ta'uudha. Qur'aanni humna jabaa waan qabuuf, namoonni isa mormuu barbaadan, namoonni isa qeequu barbaadan, namoonni waan Qur'aana fakkaatu fiduu yaadan yeroo hunda dadhabanii kufan, yeroo hunda kufanii jilbiifatan. Qur'aanni diina isaanii jilbiifachiisa. Icjaaz yaadni ja'uus sanirraa dhufe. Jechi afaan Ingiliffaa kan miracle yookiin ajaa'iba jedhu hiikkaa biraa qaba. Miracle yookiin ajaa'iba kan jedhuu fi mucjizaan garaagarummaa qaba. Garuu jecha nama hunda biratti beekame waan ta'eef, miracle of the Quran jennetti fayyadamna. Garuu jecha sirrii haa fayyadamnu osoo jenne, mata duree sagantaa tanaa "Qur'aana adawwiisaa humnaan jilbiifachiisu" yoon jedhe mata duree dheeraa ta'a. Akkana jennee waraqaa beeksisaa irratti barreessuun ni ulfaata. Kanaafin hiikkaa sirrii kana filatuu dhiise. Eegaa ani barumsa Icjaazul Qur'aan jedhu kana barataa yaadannoos barreeffachuu ittiin fufe. Fakkeenyota kannaman, wantoota dubbataman, akkamitti akka mucjizaa tahee fi kanneen birootis barreeffataan ture. Yeroo tokko tokko weetaan barumsa kana hordofu yaadannoo barreeffatuu dhiiseetiin gara moggaa manaa deemee booya. Waanin dubbisaa jiruu fi waan qorataa jiruun hedduun booji'ama. An akkamittiin waan kana hangammaa beekuu dhabe je'eetiniif gaafadha. Akkamittiin amma dura baratuu dhabe? Yeroo hunda wayitaan waa'ee Qur'aanaa dhago waa'ee dhaamsasaa qofaan yaada. Akkamittiin akka mucjizaatti guyyaa takkaas dinqisiifachuu dhabe? Kun waan sammuu namaatii oli. Ani dhaamsa kanaan moohameetiin jira. "Yaa Rabbi, yaa Allah" je'eetumaan kufee sujuuda godha. An kana caalaa barachuu hin danda'u je'eetiin jalatti kufa. Sababni isaa humna tiyyaa ol ta'e. Dhugumatti haalaan guddaadha. Tickle the baby or something. I couldn't study anymore. I had to stop studying because it was overwhelming. We put enough of my notes together. Akkumaan isiniif hime, wayitaan barumsa Icjaazul Qur'aan jiru kana baradhutti yaadannoowwan adda addaa barreeffachaan ture. Hoggaan yaadannoowwan walitti qabu waan san gara leenjiitti jijjiiruudhaan murteesse. Yaadannoowwan kiyya hedduu hoggaan walitti qabee ilaalu haalaan guddaa naaf ta'e. Kanaafuu yaadannoo kiyya kanarratti hundaa'ee leenjii kennuun murteesse. Leenjii san Divine Speech yookiin haasawa gooftaa je'eetiin moggaase. Ameerikaa keessatti waan kana yeroo 60f yookiin 70f barsiiseetiin jira. Guutuu Ameerikaa keessatti jechuudha. Yeroo tokkos UK magaalaa Londonitti barsiiseetiin jira. Yeroo 50 kaniin Ameerikaa keessatti barsiise irratti waaniin an beekurraa namoonni 17 sagantaa san irratti shahaadaa qabatanii jiran. Ijoollee musliiman tahin nama 17 barattoota kolleejjiiti. Profeesaroota, hojjettoota, isaan saahibba muslimaati. Dhufanii barumsa san eega hordofaniin booda shahaadaa qabatan. Subhaanallah, anaa miti kan gama islaamummaa isaan deebise. Garuu waniinin an qabadhee isaan barsiisaa jiru kun haalaan humna guddaa akka qabu nin beeka. Fakkeenyotaan isiniif qopheessetti seenuun dura seenaa dabalataa takka isinitti himuun fedha. Barumsa jalqabaa kan Divine Speech Los Angeles ittiin barsiise. Barumsa kana Jumaa galgala, Sabtii guyyaa guutuu fi Alhadaas guyyaa guutuun barsiise. Haala kanaanin dalagaa ture. Wayitaan barumsa guyyaa Alhadaa xumuree fixu haati dhiiraa takka gama kiyya dhuftee boocha. Anis maalin balleeyse dhiifamaan je'een. Isiin ammoo lakkii lakkii awwaa'ee ilma kiyyaa si waliin haasa'uu barbaadeeti naan jette. Anis hayyee waa'ee ilma keetii natti himiin je'een. Baytaa wayitaa ati Jumaa galgala galgala barsiistu ilmi kiyya kan amata 17 as dhufuun barbaadu. Dhufuuf fedhan qabuu naan jette. Anilleen sun waan mudatuu danda'u. Anis wayita umriin tiyya 17 barumsa islaamaatiif fedhan qabuun tureen je'een. Isiin ammoo deebistee lakkii tikeeta tapha ispoortii ittiin laalu qaba. Saniif haafaa naan jette. Leekaars warra ja'aman beeytu. Warra Leekaars ja'aman kanneen yoo hin beeyne ammuma istighfaara godhaa. So, but anyway, Gurbaan kun tikeeta tapha garee Leekaars ittiin laalu sanuu tan teessoo sarara fuulduraa qaba. Haati ammoo beenu barumsa islaamaa waliin hordofnaa jettiin. Waan takka isinitti himuun barbaada. Osoo nan bakka leenjiitti kan osoo hin sossohin dargaggoonni hangamnatti dhufanii ummaan tiyya barumsa kee akkaan dhaggeeffadhu na dirqisiifte akkanaan jaan hin beeku. Anis deebiseetiin dhiifama obboleessa dhiifama tun badii tiyyaa mitiin je'een. Ijoolleen shabaabaa hedduun tan sababa haadha isaaniitiif aaran irraa qaban hedduudha. Maaliifin barumsa isaa hordofa? Namicha kana nin jibba. Gammachuu tiyya na jalaa balleesse jechutti jiran ta'uu mala. Hundaafuu haati tun ilmasii kana amansiiftee gara da'awaa fiduu hin dandeenye. Xumura irrattis an tikeeta warra tapha moohatee siif hin bita. Garuu da'awaa arraa irratti hirmaadhuu jetteen. Tikeenni warra tapha moohee haalaan qaaliidha. Innis hayyee waliigallee jirra. Niin dhaqaa je'een. Akkuma je'e inni dhufe. Barumsa Jumaa hordofee gale. Sabtii fi Alhada ammoo ifuma isaatiin dhufe. Wayita Jumaa galgala gara manaa deebi'an. Hubadhaa, mucaa kana taphni garee Leekaars jalaa dabree jira. Haadha isaatiin akkana jedhe. Ummaatiyya, an arra yeroo jalqabaatiif Qur'aanni ilma namaarraa ta'uu hin danda'u. Rabbi biraa buufame je'eetiin amanee jiraa je'een. Abadan ilma namaarraa ta'uu hin danda'u. Ilma muslimaatu haadha isaata muslimaatiin akkana jedhe. Warra gara islaamaa deebi'ee miti. Islaamummaa keessatti dhalatanii guddatan. Waan kana maaliifin isinitti himuu barbaade seetan? Wanniin waan kana isinitti himaa jiruuf barumsi arraa kun haalaan barbaachisaa waan ta'eef. Hedduun keenya islaamummaa wayita yuunivarsiitii keessatti khutubaa irratti maqaan dhahamu dhageenya. Hedduun keenya islaamummaa haadhaa fi abbaa keenya irraa fudhanne. Hawaasa keessa jiraannurraa dhaalle. Garuu ifii teenyaa hubannee hin laalle. Dhamdhamnee hin madaalle. Wanni kun mucjizaadha ja'amee nutti himamnaan fudhanne. Garuu maaliif mucjizaa ta'e kan jedhu hin beeynu. Maaliif akka ta'es hin beeynu. Wayitaan joollee turetti yeroo hedduu waan hin dhagahaa guddadheetu jira. Qur'aanni mucjizaadha. Afaan Arabaa inni ittiin bu'e guutuudha. Walaloon isaa tan addaati qaama biraarraa dhufuu hin danda'u. Waan akkana ja'amu amma dura dhageessan moo akkam dhageessanii jirtan. Akkasiimi? San booda waaw That's all. It's Qur'aanni ka ajaa'ibaati jenna. Maaliin akkas ta'e? Sababni isaa afaan Arabaa isaa kan addaati. Oh, wow, garuu ani afaan Arabaan beeku gaa. Kun rakkooteeti. Tahullee Qur'aanni ammallee kan ajaa'ibaati. Hanga afaan Arabaa barattutti ajaa'iba isaa arguu hin dandeessuu jenna. Akkana jechuun hulaa daawitiin jaaramte takkaatu jira haa jennu. Daawitii tana boodaan ammoo meeshaa wahiitu kaayame. Nama tokko yaamnee daawitii tana boodaan meeshaa takkaatu jira jennaan. Duba waan san ani maaliifin arkuu dadhabee yoo nuun jedhe ati moo ati akkamitti arkuu dandeessa? Kana arkuudhaaf jalqaba afaan Arabaa baruu qabda. Deemi afaan Arabaa barii kottu akka waan jechuuti. Ilaalcha kanaan guddanne. Rakkinni guddaan ilaalcha kun qabu. Namoonni waggaa 5f, 6f, 7f, inumaa waggaa 1 fi ji'a 6f mucjizaa Qur'aanaa arkuuf jecha afaan Arabaa waan baratan isinitti fakkaata? Hin baratan. Dhaamsa kana afaan uummanni sun hubatuu danda'uun isaaniif dhiyeessuu qabna. Hanga afaan Arabaa barattutti hubatuu hin dandeessuu jechuu haa dhiifnu. Dubbiin akkasii miti. Akkaan an amanutti dhugaadha. Mucjizaa dhugaa, mucjizaa Rabbii sirritti hubatuuf afaan Arabaa hanga danda'ame beekuun barbaachisaadha. An afaan Arabaa baratuu dirqama ofirratti godheetiin jalqabe. Waaniin afaan Ingiliffaatiin ibsuu danda'u namatti ni hima. Yoon 100% isin dhamdhamsiisuu dadhabee 2% qofa isin dhamdhamsiises gaariidha. Dhiisurra wayyaadha. Ammoo kunuu hedduudha. Adaduma barumsa kiyya itti fufeen, wallaahi, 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 adadumaan barachaa dhufeeniin namni waan kana beekuu qaba ifin jechaa ture. Ilmi namaa waan kitaabni Rabbii if keessatti qabatee jiru dinqisiifachuu qaba. Waan inni jedhu beekuu qaba. An akka dhuunfaatti barataa afaaniiti. Afaan baratuu fedhiin qaba. Waa'ee seera giraamaraa, ogbarruu fi xiinxala ogbarruu baratuun fedha. Kanaafuu an Qur'aana afaan isaarratti hundaa'eetiin qoradhe. Halkan irraa wanniin isiniif qooduu deemu waan addaa kan Qur'aanni gama afaaniitiin qaburraayi. Waa'ee saayinsii, waa'ee seeraa, waa'ee amantiitii miti. Wantoonni kunniinis waan gaggaariidha. Iddoo mataa isaanii qaban. Garuu wanniniin edana isinitti himu isaa miti. Sagantaa galgala kanaarratti Rabbiin wantoota tokko tokko akkamitti akka ibsu isiniif qooduun fedha. Waliigallee? Hayyee. Fakkeenya jaha yookiin torba kan kallattii garagaraatiin jiran laalla. Inshaa Allah niyyaan tiyya. Du'aayinaaf godha. Niyyaan tiyya waggaa itti aanutti maatii tiyya guutuu qabadhee dhufee sagantaa Divine Speech hunda asitti isin barsiisuudha. Inshaa Allahu ta'ala. Sun niyyaa tiyya. Inshaa Allahu ta'ala. That's my intention, inshallah ta'ala. Okay. So, first example. How do I explain this one? You know, Fakkeenya duraa, waan kana akkamittiin ibsuu danda'a?